This is SARS-CoV-2. It belongs to the family of coronaviruses named for the crown-like spikes on their surfaces. SARS-CoV-2 can cause COVID-19, a contagious viral infection that attacks primarily your throat and lungs. What actually happens in your body when you contract the coronavirus? What exactly causes your body to develop pneumonia? And how would a vaccine work? The coronavirus must infect living cells in order to reproduce. Let's have a closer look. Inside the virus, genetic material contains the information to make more copies of itself. A protein shell provides a hard protective enclosure for the genetic material as the virus travels between the people it infects. An outer envelope allows the virus to infect cells by merging with the cell's outer membrane. Projecting from the envelope are spikes of protein molecules. Both a typical influenza virus and the new coronavirus use their spikes like a key to get inside a cell in your body, where it takes over the cell's internal machinery, repurposing it to build the components of new viruses. When an infected person talks, coughs, or sneezes, droplets carrying the virus may land in your mouth or nose and then move into your lungs. Once inside your body, the virus comes in contact with cells in your throat, nose, or lungs. One spike on the virus inserts into a receptor molecule on your healthy cell membrane like a key in a lock. This action allows the virus to get inside your cell. A typical flu virus would travel inside a sac made from your cell membrane to your cell's nucleus that houses all its genetic material. The coronavirus, on the other hand, doesn't need to enter the host cell nucleus. It can directly access parts of the host cell called ribosomes. Ribosomes use genetic information from the virus to make viral proteins, such as the spikes on the virus's surface. A packaging structure in your cell then carries the spikes in vesicles which merge with your cell's outer layer, the cell membrane. All the parts needed to create a new virus gather just beneath your cell's membrane. Then, a new virus begins to bud off from the cell's membrane. Now, with the virus spreading in your body, how can you develop pneumonia symptoms? For this, we'll have to look into your lungs. Each lung has separate sections called lobes. Normally, as you breathe, air moves freely through your trachea or windpipe, then through large tubes called bronchi, through smaller tubes called bronchioles, and finally into tiny sacs called alveoli. Your airways and alveoli are flexible and springy. When you breathe in, each air sac inflates like a small balloon. And when you exhale, the sacs deflate. Small blood vessels called capillaries surround your alveoli. Oxygen from the air you breathe passes into your capillaries, and then carbon dioxide from your body passes out of your capillaries into your alveoli so that your lungs can get rid of it when you exhale. Your airways catch most germs in the mucus that lines your trachea, bronchi, and bronchioles. In a healthy body, hair-like cilia lining the tubes constantly push the mucus and germs out of your airways, where you might expel them by coughing. Normally, cells of your immune system attack viruses and germs that make it past your mucus and cilia and enter your alveoli. However, if your immune system is weakened, like in the case of a coronavirus infection, the virus can overwhelm your immune cells, and your bronchioles and alveoli become inflamed as your immune system attacks the multiplying viruses. The inflammation can cause your alveoli to fill with fluid, making it difficult for your body to get the oxygen it needs. You could develop lobar pneumonia, where one lobe of your lungs is affected, or you could have bronchopneumonia that affects many areas of both lungs. Pneumonia may cause difficulty breathing, chest pain, coughing, fever and chills, confusion, headache, muscle pain, and fatigue. It can also lead to more serious complications. Respiratory failure occurs when your breathing becomes so difficult that you need a machine called a ventilator to help you breathe. These are the machines that save lives and that medical device companies currently ramp up production for. Whether you would develop these symptoms depends on a lot of factors, such as your age and whether you already have an existing condition.
While this all sounds scary, the push to develop a coronavirus vaccine is moving at high speed. Studies of other coronaviruses led most researchers to assume that people who have recovered from a SARS-CoV-2 infection could be protected from reinfection for a period of time. But that assumption needs to be backed by empirical evidence, and some studies suggest otherwise. There are several different approaches for a potential vaccine against the coronavirus. The basic idea is that you would get a shot that contains faint versions of the virus. The vaccine would expose your body to a version of the virus that is too weak to cause infection, but just strong enough to stimulate an immune response. Within a few weeks, cells in your immune system would make markers called antibodies, which would be specific for only the coronavirus, or specifically its spike protein. Antibodies then attach to the virus and prevent it from attaching to your cells. Your immune system then responds to signals from the antibodies by consuming and destroying the clumps of viruses. If you then catch the real virus at a later stage, your body would recognize it and destroy it. In other words, your immune system is now primed. Collecting evidence on whether this will be possible, safe, and effective is part of what's taking researchers so long to develop a vaccine. It's a race against time to develop a vaccine amid a pandemic. Each step in vaccine development usually takes months, if not years. An Ebola vaccine broke records by being ready in 5 years. The hope here is to develop one for the new coronavirus in a record-breaking 12 to 18 months. While all this will take time, stay home if you can, to protect the most vulnerable. And don't forget to wash your hands for at least 20 seconds and as often as possible. Gara leenjii duraatti dhufnee jiru. Leenjiin duraa kan ta'u miidhaa coronavirus yookiin COVID-19 sektara beeladaa irratti qabsiisoo haala kamitti xiqqeessina kan jedhudha. COVID-19 yookaan coronavirus kun balaa dhibee kanaan dura qaqqabee hin beekne waan ta'eedhaaf hawaasa keenya Ameeroo kana baay'ee sodaa keessa galcheera. Kanaafuu hundaa ol fayyummaa hawaasa uummata keenyaa dursaa kennuu qabna. Akkasumas immoo fayyaa irratti hojjechaa diinagdeenis rakkina keessa galaa waan jiruuf buruma kana gochuudhaan mootummaanis qaamni maammata baasus akkasumas immoo hawaasni addunyaatis keessattuu sektarii diinagdee kana sektarii wabii nyaata mirkaneessuu irratti xiyyeeffatanii hojjetamuu qabu. እንግዲህ wabii nyaataa kana keessaa sektarri beeladaa tokkodha. Sektarri kunis akkuma rakkinni COVID kunseenii rakkina keessa galee waan jiruuf kanas immoo ilaalamuu qaba jechuudha. Maaliif wanni hedduu jechuudha. Kamii bushaanis ta'uu, lukkuunis ta'uu, gabaanis ta'uu, fayyaan isaaniitis ta'uu amma yeroo kana baay'ee rakkinaaf saaxilamee jira jechuudha. እንግዲህ dhiibbaan horsiisa beeladaa irratti qabu maalidha? Dhibeen kun tamsa'inni dhibee kana tamsa'inni qofa osoo hin ta'in tamsa'insa isaa kana jechuun facaatii isaa kana dhaabsuudhaaf yookaan immoo xiqqeessuudhaaf mootummaanis mootummaa keenyas kan naannoos ta'ee kan biyyaalessa akkasumas immoo mootummaa addunyaa maal godhanii qophii hedduutu jira jechuudha. Qophii sadarkaa hedduutti jira. Geejjiba irratti jira. Walqunnamtii gabaa bakka hedduutu jira jechuudha. Namoonni hedduutu jira. Kanarraa kan ka'e dhiibbaa beeladaa horsiisa beeladaa irratti maal qaba kan jedhu naa ilaallu tokkoffaa nyaata beeladaa irraa dhiibbaa geessisuudha. Kunis nyaata beeladaa madda irraa dhiyeessuun dhiibbaa keessa galeera. Dhiibbaa guddaa keessa galeera jechuudha. Maaliif bakka amma warshaan nyaata oomishan kun achirraa gara warra fayyadaniitti naa facaafamu rakkina qaba. Maaliif wanni tiraanspoortii siistemii keenya rakkina keessa galeera. Mana gabaafatu yookaan akkuma barbaadametti sosochiin dhaboo fi dhibee kana ofirraa akka hin qabamne sababa jedhamuuf
qaamni galteewwan dhiyeessus hir'achaa jira. Walitti hidhamsiisni siistama baalii sheenii isaa waliigalatti wanna faalameef dhiyeessi akkaataa barbaadameen distribiit ta'an jiru jechuun distribiishinii duubatti harkifataa jira jechuudha. Sochiin akka barbaadametti jiraachuu dhabuu irraa kan ka'e horsiisee bultoonni yookaan warri beeylada irratti hirmaatan kunniin nyaata barbaachisaa ta'an horii isaaniitii yookaan loon isaaniitii gumaachuu hin dandeenye. Rakkoo keessa galanii kanarraa kan ka'e nyaata irratti dhiibbaa guddaa fide jechuudha. Lammaffaa irratti immoo tajaajilaa fi galteewwan dhiyeessuu irratti dhiibbaa inni qabu yoo ilaalle sababa daanga'insa sosochii kanarraa kan ka'e daldalli biyyaalessaa fi daldalli addunyaa irratti kan dhufaa jiru maali? Galteewwan tokko fakkeenyaaf galteewwan dhiqaalomsaa fi sanyii fooyya'insa beeyladaa kan akka fakkeenyaaf lukkuu fudhanne jechuun guyyaa tokko horii aannanii fudhanne immoo naayitiroojiii dhangala'aa akkasumas immoo tajaajila hawaasaa adda addaa fakkeenyaaf tajaajila ekstenshinii kennaa fayyaa kennaa sanyii mormaa kan kana fakkaate normaalii baay'ee xinnaateera yookaan bakka tokko tokkos immoo dhaabateera uumamaa jechuudha. Kun immoo tootaalii qaama dhiyeessuu fi fudhatu irratti rakkina guddaa qaba jechuudha. Galteewwan sirriitti distribiitii ta'uu irratti rakkinatu jira jechuudha. Kan sadaffaa immoo yoo ilaallu akkasumas immoo kan jalatti galteewwan kana jalatti amma gara fayyaa beeladaa yoo dhufne yaaliin fayyaa beeladaa kennamu wanna gabaafatee yookaan wanna xinnaateef sababa kanarraa kan ka'e dhibeen daddarboo tokko baay'ee bal'achaa jira. Biyya keenyattis even international scenario illee kan laalu ta'e baay'ee deemaa jira. Kun immoo maal godhaa jira? Du'aatii beeladaa qaqqabsiisaa jira. Akkasumas immoo dhibeen tokko namarraa horiirraa gara namaatti danda'u jira. Kana qofa osoo hin ta'in overall kun yaaliin kun dhabamuu isaatirraa yookaan dhibeen kun darbuu isaatirraa isa sabni diinagdee guddaatu gahaa jira jechuudha. Sababni dhaabbii meeshaalee distribuushinii irraa kan ka'e ispeeshaalii galteewwan tokko kan alaa dhufantu jira. Qoricha ta'ee, talaallii ta'ee yookaan immoo meeshaalee adda addaa kunniin dhaabbachuu irraa kan ka'e jechuudha. Kunis immoo warri kanarratti dhibbeen ta'an yookaan kanarratti wanni ta'an argachuu hin dandeenye jechuudha. Rakkoo guddaan tokko rakkoo sadaffaa irratti jedhanii kana rakkoo gabaadha wal qabateeti. Maaliif horsiisonni beeyladoota giddugala isaa ta'e xiqqaa fi guddaanis qabu. Beelada isaanii akka barbaadan gurgurachuu hin dandeenye. Kuni dimaandiin loo ta'uu isaatii irraa kan ka'e, geejjiba dhabuu irraa kan ka'e, international scenario irraa kan ka'e warri ala erganis jala isaanii dhaabbatanii jiranii. Alaa import exportiin wanna xiqqaatee fi wanna wanta kan ture kanarraa kan ka'e dimaandiin baay'ee xiqqaa waan ta'eef rakkina guddaadha jechuudha gabaarra kan jiru. Walitti hidhamsiisa hanqina geejjibaa fi hir'inaa fi gatii beeladaa daraan gadi buuseera scenaariyoon kun jechuudha. Kana biraa sababoota rakkoo geejjibaa fi mana qalmaa kan kana fakkaatan irraa kan ka'e qonnaan yookaan horsiisee bultoonni oomisha beeladaa isaan gurguran wanna gurguruu hin dandeenyeef maal godhanii yeroo dheeraa hin tursiisan jechuudha. Gabaa yoo argachuu baatan warra ifaatan godhanii gabaa yoo kan arganne ta'e isaa rakka saranii gurguruu warra irra hin jiraanne maal godhanii tursiisan. Kun gara fedhaa fi koostii fidaa kun immoo gara fedhetuudha. Production cost increase godhaa kun gara fedhaa kasaaraa fida jechuudha. Kunis baay'ee dhalachaa jira. Baay'ee kana irratti even televizyiina irra kan agarramanii biyya guddatan keessattuu aannan jigsaata jedhan bakkeetti jechuudha. Biyya hedduutu kana godhaa even warri firoosii gochuu iyyuu danda'a jechuudha. Kanarraa kan ka'e ingirii kun dhiibbaa guddaadha jechuudha. Maaliif tamsa distribuut godhuu hin dandeenye jechuudha ni ga'e. Galiin beelada xixiqqaa irraa argamu ispeeshaalii amma warra galii beelada xixiqqaa jennu fakkeenyaaf dubartoonni asirratti hirmaatanii jiranii warra hojii dhabdoonni asirratti hirmaatanii dargaggoonni asirratti hirmaatanii jiran. Kunniinis galiin kanarraa argamu amma yeroo kanaatti rakkina keessa jechuudha. Rakkina saaxilamanii jiran. Maaliif gabaan dimaandii loo waan ta'eedha jechuudha. Koosiinis akkasumatti gabbuudha. Sababa daangeffama sochiirraa yaa'insa walitti hidhamiinsa siistamaa irraa oda fudhattoonni adda addaa beelarratti warri hirmaatan jechuudha. Dhiibbaa uumaa jira jechuun
being value chain irratti warra value chain system over agricultural system livestock production system irratti dhiibbaa guddaa ta'e. Kan biraa information flow jechuun akkuma beekamu horsiiseef qotee bulaan keenya informationii formaal informaal irratti dippeenda odeeffannoo adda addaa jechuudha. Amma yeroo kanatti odeeffannoon gahaa ta'e isaan dhaqqabaa hin jiru. Enggak ergo odeeffannoo kan qaban ta'e kuni market irratti especially rakkina guddaa qaba. Maaliif akkuma beekamu information akkanaa wanniidhaaf saaxila jechuudha. Faayidii daldalaatiif immoo jechuun as disadvantage of qotee bulaa yookiin horsiisee bulaa jechuudha. Odeeffannoo gaarii wanni arganneef. Kana biraa gara overall production yoo dhufne jechuun adeemsa oomisha normal production isa yoo kan ta'e kuni baay'ee gabbaa'ee gahumsa oomishaa irratti dheerina fideera production kan jedhamu. Fakkeenyaaf sababa cufiinsa dhaabbilee kana irraa kan ka'e hojjettoonni baay'inni hojiirra hirrifamaniiru. Normaalii yoo ta'u baatu kuni baay'ee waniidha. Fakkeenyaaf warshaa foonii bananii kan fudhan ta'e especially kana international scenario kana kan agarsiisu fakkeenyaaf biyya Faransaayiti kun quunnameera haga parsantii 30 qabu irraa jedhama. Afrikaa keessatti illee kun quunnameera ministeera Joordaanii fi Tuniziyaa irratti especially Tuniziyaa fi ministeera Joordaanii normaalii investiidhaa kun baay'ee qaqqabeera kun. Galteewwan fi oomisha kuusuu irratti jechuudha jechuun product processii fi conserve godhuu irratti jechuudha. Yeroo dheeraa conserve godhamee yeroo biraatti gabaatti geessuu hin danda'amu. Jechuun production akkuma ta'een gara qinxaaboo deemee qinxaaboo immoo gara gabaatti fiduu irratti daangaa fideera jechuudha. Kana biraa dhiibbaa hojii al kallattii ta'e jechuun indiyaaleet kan jennu jechuudha. Kuni international scenario maal agarsiisa? Oomishni indastiriin foonii fi indastiriin aannanii haala yeroo baay'ee labor hiring system isaanii maal fakkaata? Illegal informalidha, normal informalidha. Jechuun haga percentii 90 jechuudha. Egaa informalii ta'ee security job security hin qaban jechuudha system isaanii keessa. Kun immoo maal jedhaa isaan yoo productive ta'uu baatan reduce biran gad buusanii jechuudha. Fakkeenyaaf biyyooti hedduun kun qunnameera. Keenyallee normaalii akka ta'ee beekus baannu kun dhiibbaa guddaa fideera. Dhiibbaa geejjiba irratti jiru yoo ilaallu ingilis geejjibaan yoon hundaa kan tamsa'u distribuut kan ta'u dhiibbaa geejjiba biyyoolessaa fudhanne ingilis kun maal irratti rakkina hidha jechuudha. Dhiyeessii beeladaa irratti akkasumas bu'aa beeladaa irraa argamu irratti rakkina guddaa hidha jechuudha. Galteewwan oomishaa foonii guutumaan guutuutti dhiyeessuu hin danda'amu. Kanaan innis kan loqotisuu sanuma. Oomishni aannanii bakka tokko gara bakka tokko yookaan waan deemne ni qisaasama. Aannan akkuma agartanitti parshabiliidha. Parshabilii waan ta'eedhaaf yeroo murteessan keessatti gurguramuu qaba jechuudha. Kanaaf kuni ta'uu baannaan qisaasamatti dhufa. Sochii geejjiba addunyaa yoo gara san yoo ilaalle ingilis import exportiin biyyoota jidduu jiru dhaabateera. Most of the time. Kanarraa kan ka'e gara keenyatti yoo dhufne akka guddaa beelladoonni akka exportii hin taane waan ta'anii fi horsiisee bultoota irraa yookaan immoo daldaltoota irraa beellanni bitamee gara biyyoommaan ergamu kunis immoo warra kanarratti hirmaatanii irratti galii isaanii irratti rakkina guddaa qaba. Dhiibbaa kana qofa osoo hin ta'in naashinaal ikonomii irratti illee rakkina guddaa qaba jechuudha. Sababni beellada ala erguu hin dandeenyeef gabaa biyya keessatti dhiyaatu amma kan gabaa normaalii ekspoortii ta'uu malu suni garam deebi'a jechuudha. Ekspoortii kan hin taane lookaal maarketiitti gad deebi'a jechuudha. Duraayyuu dimaandii loo waan ta'eedhaaf amma immoo sanuma irratti yoo fayyadamu ta'e lookaal maarketii baay'ee busheessaa jira. Kanaadha sinaariyoon uumamaa jiru jechuudha amma biratti. Sababa dhoorkii sosochii daldaltoonni biyyoota alaa between countries, trading between countries waan normaalii dhaabatee jechuudha. Agammaa hin babal'atu beekamu. Kunis immoo galii irratti rakkina guddaa qaba jechuudha. Naashinaal irratti jechuudha. Gabbistoonni, daldaltoonni fi warreen dukaandaadha isaanis ispeeshaalii warra wal argamu wala ala argamu jechuudha.
kunis immoo rakkina faayinaanshalii guddaa keessa gala. Maaliif tokko liqiidha waan hojjetuuf erga piroodaaktii isaanii gara alaa erganii kan hin arganne ta'e kuni maal godha faayinaanshal wanni isaanii irratti guddaa rakkina guddaa qaba jechuudha. Dhiibbaan bittaa fi fayyadamtoota irratti geessisu yoo ilaalle akkuma beekamu gadi fayyadamtoonni jechuudha. Fayyadamtoonni konsuumar kan jedhamu sana. Fayyadamtoonni noormaal inkaamiin isaanii yeroo kana loo ta'eera koviidii kanarraa hin ga'e. Maaliif naashinaal ikoonomii wanna yooniif hojiinis wanna gabaabateef indiviijuwaal inkaamiin kan laalu ta'e kun baay'ee gabbooyya. Biyya ispeeshaalii biyya keenya kanarratti biyya irratti maalidha akka guddaa leebariin immoo warra haayar godhu warra qaxaroo kan ta'u ta'e galiin isaanii waan ta'a gabboo jechuudha. Kanarraa kan ka'e parcheesing paawuriin isaanii baay'ee gabboo. Maal godhanii kana overcome godhuudha biyyi tokko online marketing system sistemii ammayyaa fayyadamaa jiran. Fakkeenyaaf gara Chaayinaa kan furan ta'e e-commerce kan jedhu sistemii kana hojiirra oolchanii jiran. Kuni maalidha? Maal godha kuni? Onlineidhaan animal production kan akka nyaataa, talaallii, qoricha kana fakkaatan onlaayinii orderii akka godhamu dandeessanii jiranii akkasumas immoo oomisha isaanii kan akka killee foonii aannanii kana konserva kan ta'e noormaalii isa siistamii onlaayinii sanii order godhanii gurguruutti kaanii jira jechuudha. Kana mijeessanii fi jiran kuni amma fakkeenyaaf koovidiin dura biyya reekardiin isaanii maal agarsiisa parsantii 3 qofa noormaal maarkeetii ala parsantii 3 qofa qabate jechuudha. Amma immoo harka 400 ni ta'eera. Amma kuni baay'ee gaariidha wanni kuni jechuun haala kanaan oduu kan fayyadamne ta'e maaltu dhufa kan gabboo isaan ol kaasuu dandeenya jechuudha. Dimaandii wanni jechuudha wanni dandeenya jechuudha. Siisanii kan gadi Awurooppaatti Ameerikaattis fayyadaman jira. Kuni gara biyya keenyaa kan dhufne ta'e maalidha rakkinni keenya marketing siistamiin keenya faayinaanshal filoon keenya tiraanspoort siistamiin keenya kanaadha kan mijaa'ee miti. Qotee bulaan illee kana baratee onlaayin marketing e-commerce waan hin baranneef isaa fayyadamuu hin dandeenye. Nuufi baay'ee advaanteejii guddaa qabu jechuudha. Fuulduratti innaa siistamii keenya wanni jennu garana deebisuu qabna. Amma hoteelli tokko Finfinneetti kana akka itti fayyadamu agarree irraa onlaayin orderlee akka godhan jechuudha. Silkiidhaan noormaalii. Onlaayin illee harka namni guddaan baay'ee fayyadamu bilbilanii order gochuu danda'a. Wanni akkasiisan barachuu qaba jechuudha. Barachuu danda'e kan nurra jira jechuudha. Kana biraa consuming power jechuun fayyadamtoota bitaniif harki isaanii gabaabateera sababa galiin isaanii gadi bu'ee jechuun consumer irratti consuming poweriin isaa baay'ee gadi bu'eera sababa galiin isaanii baay'ee xiqqaateef jechuudha. Kana maaliif akka guddaa warri hojii horii leebar irratti dipend godhu maajoritiin isaanii jechuudha. Warri leebar irratti wanni jedhu hojii xixiqqaa irratti warri hirmaatan sababa qophii kanaan hojiin baay'een wanni reduce ta'aniif inkaamiin achirraa dhufu baay'ee xiqqaadha. Fakkeenya biyya Hindii ilaaluu dandeenya. Biyya Hindii keessatti boqottoonni baay'eetu jira. Achirra ittumatti aansee immoo lammii isaaniitillee baay'een isaanii hojii xiqqaa irratti kan hirmaatan jechuun achirratti qaxaramanii jiraatan jechuudha. Kuni sababa qophii kanaan maaltu dhufee hojii kun hunduu hin dhaabatte jechuudha yookaan gadi bu'ee kanarraa kan ka'e galiin isaanii baay'ee gabbu'e jechuudha. Kanaafuu parcheesing paawuriin isaanii tootaalii maal baay'ee gabbu'e. Kanaafuu wabii nyaataa warra sanii jechuudha. Guruupii kanaa baay'ee tuqame jechuudha. Kunis piraaktikaalii qorannoon akkanaa nus adeemsisuu baannu kuni akka mul'atudha kan uummata keenya keessa ilaalaa jiru. Kanaadhaa fi kana akka guddaa maalii gargaarsi kan kennamaa jiru jechuudha. Kana biraa fedhiidha. Fedhii tootaalii fedhii hirrachuu jechuun animal productii kana consume godhuu yookaan nyaata animal productii consume godhuun fedhiin gadi bu'uudha. Kuni kamirraa ka'a tokkoffaa manni nyaataa cufamanii jiranii hedduun isaanii yookaan sarvisiin isaanii fuulii miti yookaan guutuu miti. Kanumarraa isaan alammoo tuuristiin
kana konsiiyuu godhaa maalidha hoteela fayyadamaa kan jiru kan ture innis nambariin isaanii baay'ee gabbu'eera jechuun kun hoteela gurguddaa irratti kan mul'atudha. Kanarraa kan ka'e maali sektariin turizimii fi hoteeliin kun gatiin asirraa argachaa turan baay'ee gabbu'eera. Akkuma jiru akkuma beektani harka guddaa sektariin kun hoteelii turizimiin kun animal productii yookaan oomisha beeladaa baay'ee fayyadamanii kunis wanna gabbu'eef kunis dimaandii overall dimaandii irratti rakkina guddaa qaba. Hojiin tokko tokko biyya keessatti kan hojjetamaa turan fakkeenyaaf nyaachisuu bilisaa mana barnootaa miiliyoonaan kan lakkaa'amanidha kan hojjetamaa ture. Fakkeenyaaf Finfinnee ilaaluu dandeenya. Taakkalaa Buna hojjetaa ture hin beekne hundi keenya. Innaasanii እንግዲህ kun amma cufameera normally officially tokko tokko illee wanti kan hojjetamaa jiru. Kanarraa kan ka'e wanna cufamee jechuudha. Dimaandiin kunis garam fida dimaandii overall dimaandii loo godha jechuudha. Odeeffannoo tokko tokko immoo biyya odeeffannoo sirrii kan hin taane informationii sirrii kan hin taane ni jira. Fakkeenyaaf BND yoo fudhatu ta'e koronaa vaayirasiin kuni lukkuu yoo nyaatan namatti darba kan jedhu informationii soba ta'e siistamii information flow isaanii keessa galee maal godhee uummanni isaanii akka lukkuu nyaanne godhe jechuun maal jechuudha. Amma BND yoo fudhanne akkuma jiruun horii guddaa nyaatan amantii isaanii irraa kan ka'e. So oruma kana meat consumption isaanii akka guddaa kanarraa qabaatu isaanii. Uummata biliyoona olii akka beekamu jechuun hundi isaanii lukkuu nyaachuu dhiisan sektarii kanatti akka impaaktii akkam akka qabu ilaallamuun baay'ee salphaadha jechuudha. Egaa kana jenne immoo fakkeenyi biyyoota tokko tokko alaal maal fala maaliidha kan kaa'an kan jedhu san jechuudha. Fala maalii kaa'an fakkeenyaaf biyya Chaayinaa fudhannu maal godhanii warri Chaayinaa maarketii kana jechuudha. Maarketii gabbu'ee kan dimaandii isaa kan bu'ee kan internaashinaal maarketiin kan dhaabame kana maal godhanii e-commerce system godhan online system jechuudha. Kana produce godhanii online orderii godhuudha. Galteewwan illee oomisha isaaniitiin illee online umaan gurguranii online umaan bitan jechuudha. So garas dee akkuma duratti siin agarsiise dura innaa koovidii duraa meeqa ture parsantii 3 ture. Koovidii kana keessa muuziisanii kan erga uumanii haala kanaan walitti hidhamni gabayaa meeqa ta'e parsantii 400 ta'e 400 times. Sun baay'ee gaariidha jechuudha. Kuni aannanis foonis bobbaas hunduma hidhaadha. Isa qofa sun ta'e nyaata talaalli qoricha kanallee include godha jechuudha. Kanan biraa incentiveidha. Incentive system, provision of incentive kan jennu sana. Especially horsiisota booyyee fi lukkuu yoo fudhan sababa koovidii kanaan income isaanii baay'ee qabu. Even marketing isaanii baay'ee qabu. Maal jechuudha kun yoo jenne booyyee fi lukkuun nyaanni isaanii akkuma jennu duratti akkuma ilaallan jechuudha. Nyaanni monogastric yoo nyaanni beelada kamiyyuu koostii haga 70 deemu. Parsantii 70 koostiin nu hin karee goonu gara nyaataa kan deemudha. Egaa yoo dimaandii jiraachuu baate gabaa yoo kan hin qabaanne ta'e profitable ta'uu miti jechuudha. Kun jechuun maal jechuudha? Koostii hedduu inputiitti inni baasanii production isaanii marketabilii miti kanaafuu kisaaraa keessa ta'e jechuudha. Kun immoo maali kanaadhaaf mootummaan deeggarsa kennuu qaba haala insentiivitiin jechuudha. Ingirii kuni tajaajila maallaqaa gahaa ta'e garsiisanii kanatti injekti gochuudhaan akka sektarri akkanaa kuni dandamatu gochuu ni danda'ama. Kuni maal kana biraa immoo waldaalee adda addaa waldaalee uumuudhaan jechuudha. Qotee bulaa yookaan immoo horsiisee bulaa isaan actually isaan horsiisee bulaa illee guddaa qabaachuu baatan guruppii kooperaatiivii hedduu qabanii isaaniif maal godhanii tajaajila liqii gahaa ta'e kennuudhaan biyyeessuudhaan akka dandamatan godhe jechuudha. Maaliif mootummaan biyya hedduudha biliyoona hedduudha maallaqa ta'u kan prepare godhan kan qopheessan jechuudha. Innaa san garam deemanii gara waldaaleetti ijabti godhan jechuudha. Biyya Afrikaa keessatti haa dhufu maal godhan warri Gaanaa yoo ilaallu Gaanani qoqqobbii kana jechuudha. Qoqqobbii kana oorkaa sosochii irraa bilisa godhan warra dhiyeessii oomisha nyaataa kan distribuute godhan kan raabsan waraqaa ispeeshaal ta'e qopheessanii warra oomisha raabsan warra immoo galteewwan oomisha raabsan
akka dhoorkaa sochiirraa bilisa ta'an godha. So kanarraa kan ka'e filoon isaa noormaalii ta'e jechuudha. Kun yoo dhorkamu kun hin dhorkamu kanaafaa wanni hunduu galteewwanis gara oomishtootatti deema, oomishnis immoo gara konsuumeriitti deema jechuudha. Siistemii hunda keessa ga'a jechuudha. Kanarraa kan ka'e haga ta'e wayii wanni jira. Kana biraa immoo ispeeshaal piroogiraamii qopheeffatan. Piroogiraamii akka yoo jenne karoora addaa qopheeffatanii irratti hojjechuudha. Fakkeenyaaf maal godhan Corona virus alleviation program to protect households and livelihood kan jedhu jechuudha. Small scale, medium sized yookaan immoo jobless group outputii kana irratti xiyyeeffatanii baay'ata qopheessanii hojjetan. Kana godhuunis akka wanna gaariitti fudhatamuu danda'a isaanii. Kana biraa biyya Xaaliyaanii maal godhanii akkuma beekamu እንግዲህ interlinkeejiin yeroo badhaa guddaa akka ta'e ni beekama jechuun wanni isaan fayyadaman kan importii godhanis kan exportii godhanis maal godhanii exportii godhuu waan hin dandeenyee fi isaanii gabaa biyya isaanii keessatti ni oomishan aannan ni oomishanii foon ni oomishan exportii gochuu hin danda'an kan baratame immoo import export systemii sun normaalii ture maal godhanii egaa warri oomishu kun gurgurachuu wanna qabaniif maal jedhanii nyaata biyya keessaa oomisha biyya keessatti oomishan nyaata kan jedhan maal godhanii Majilina Italiano nyaata biyya keessatti oomishame kana nyaachuu qabdan kan jedhu sagantaa kana baafatanii maal godhanii sirriitti miidiyaarra oolchanii maal godhan jechuudha. Jechuun maal inisheel godhanii kana just like akka sloogaaniitti qabatanii jechuudha. Akka sloogaaniitti qabatanii nyaata biyya keessaa oomishame nyaatamuu qaba. Kana hunduu akka deeggaru hunduu akka itti fayyadamu godhan jechuudha. Haala kanaan consumer demandii biyya keessaa uumamu consumer demandii jechuudha. So biyya keessatti kan oomishamu maal ta'ee jechuudha biyya keessatti consume ta'e jechuudha. Kuni fuulduraa galee waan gaariidha especially biyya keenyatti jechuudha. Jechuun kan nu oomishne nyaachuu jechuudha. Ingirii export garuu waan dandeenye haala kanaan hojjetu. Kana biraa wanna biraa maal hojjetanii biyyi Xaaliyaanii oomishni tokko baay'ee wanna ta'udha. Fakkeenyaaf aannan yoo fudhanne foon yoo fudhanne parshabila warri ta'e warri yeroo gabaabatti bal'aahuu danda'u kuni tursiisuudhaaf meeshaalee ammayyaa ta'an fakkeenyaaf high ultra violet high ultra high temperature warra conserve godhuu danda'an yeroo dheeraadhaaf conserve godhuudhaan bituudhaan isaan uummata sanii warra san oomishuudhaaf raabsuudhaan akka hin qisaasamne yeroo dheeraadhaa akka stoor ta'u godhan jechuudha. Kunis immoo tokkoffaa meeshaan kun yeroo dheeraadhaaf tursiisaa haala kan ta'e hin qisaasamu. Lammaffaa immoo excess product kana maal godhanii ni bittisan warra wabii nyaataa hin guutanneedhaaf. Okay warra hojii nyaataa hin guutanneedhaaf wanni godhan jechuudha. Maaliif already conserve godhuu danda'anii jiranii achuma baafatanii maal godhanii warra nyaataa wabii nyaataa gahaa hin taane isaanii raabsuu danda'ameera jechuun product isaanii conserve godhanii conserve bakka godhansanii kan dheeratu ni dheerata kan warra nyaata gahaa hin taane kennamu ni kennaafii jechuudha. Kana bira Filipiinsaa fudhanna. Filipiinsis maal godhan isaan immoo yoo ilaallu daldaltootaa fi dhiyeessitoota nyaata agriikaalcharii kana isaanis ragaa wanni jedhanii qopheessanii bilisa godhan jechuudha. Fakkeenyaaf qoqqobbii irraa bilisa godhan. Kanan biraa kuni maal dabalataa dhiyeessii beelladaa foon aannan killee kan kana fakkaatu qoricha kan kana fakkaatan akka firiidamiidhaan firii ta'anii akka distribuutii godhan taasisa jechuudha. Afrikaa irrallee yoo dhufne kan godha. Afrikaa fakkeenyaaf biyyi Misraa, Gibs, Tuuniziyaa, Morookoo maal godhanii bajata al tokko daldaltoota fi daldaltoota xiqqaa irra tokko gadhiisanii akka kana keessa damdamatan godhan jechuudha. Al tokko kennu baay'ee nama qabuudhaaf sun immoo baay'ee qarqara jechuudha. Okay, nuti maalitti akkaataa akka fudhachuu qabna akka biyyaa tokkoffaa akkaataa qabantaa imaammata biyyaatti dhibeen kun duraan dursee fayyaa uummataa hubaa waan jiruu fi fayyaa uummataa qaqqabuu danda'u hir'isuudhaaf irratti hojjetamuu qaba. Fayyaa uummataa jechuudha. Individual qabee akka soosaayitii irratti hojjechuudha. Akkuma hojjechaa yeroo kan jechuudha. Fakkeenyaaf maaliifaa araatuma hojii kan jennu san hojii guddaadha suni mootummaanis baay'ee hojjechaa jira kanarratti isumaanus immoo gara qotee bulaa geessuu qabna. Araatuma hojii kan jennu san jechuudha. Jechuun innis maali? Maxxaaxaa jechuun qulqullina ofii eeguudhaan jechuudha haala gaariidhaan achumarraan immoo
Masha mana haguuggii godhachuu innaa deemnu innaa gabaabaan haguuggii godhachuu qabna harka keenya qulqulleessuu qabna sanirraa immoo maali yoo kan danda'u ta'e walirraa fagaachuudhaan innaa deemnus bakka hojjannuttis daboos innaa baanu innaa wanna hundaa hojjannu haala danda'ameen distaansii keenya meetira lamaa ol ta'e baay'ee gaariidha daboo fa'aa yoo hojjannu aramaa fa'aa yoo aramnu maal goona walirraa fagaannee hojjechuudha. Odoo daboo baasuu baanne gaariidha garuu daboo kan baasnu ta'e maalidha walirraa fageenyi keenya eegamuu qaba. Maaliif ibalu fayyaadha jechuun yoo sakattameedha wanta ta'eedhaaf jechuudha. Kanarraa kan ka'e haga ta'e wayii kanarratti hojjetamuu qaba jechuudha. Gara falaa yoo dhufne gara maaliif seektara beeladaa irratti qaqqabsiisu koovidiin kuni seera baastonni biyyattiidha. Fala armaan gadii kana xiyyeeffannoo keessa galchuu qaban. Kunis innaa kana godhan immoo maal gochuu qaban jechuudha. Uummata addunyaa waliin walitti hidhamanii gochuu qaban. Intarnaashinaal seenaariyoon laallamuu qaban jechuudha. Tokkoffaani tarkaaffii akkaataa horsiisa beeladaa fi sirna gabayaa gaggeessuudha. Kuni maalidha? Sagantaa siiftineetii oomishtummaa qopheessuudhaan nyaata beeladaa haala naannoo hundaa qaqqabuun xiyyeeffannaadhaan heeyyama addaatiin kennuudhaan hojjechuun nurra jira jechuun nyaata irratti rakkinni waan jiruuf distribuushinii isaa irratti sirriitti distribuutii godhuu qabna jechuudha. Mootummaanis immoo kanarraa qotee bulaa yookaan horsiisee bulaa oomisha isaanii irratti gatii akka murteessu jajjabeessuu fi haala gabaa maal ta'uu mijeessuu qaba. Akkasumas immoo galteewwan oomisha beeladaa oolan qotee bulaa yookaan horsiisee bulaadhaaf akka tamsa'anii qaqqaaruu qaba. Nyaata qotee bulaa yookaan horsiisee bulaan akka qopheeffatu qarqaaruu fi leenjii adda addaa kennuufiin barbaachisaadha. Tajaajila yeroo hatattamaa kana kennuu irratti kennuu fi qopheessuun jechuun tajaajila yeroo hatattamaa kana kennamuu qopheessamuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf odeeffannoo gaarii gahaa ta'e gorsa gahaa ta'e kuni qophaa'ee kennamuufii qaba. Kana bira immoo humna namaa akka leenji'aa ta'e kana gara kanatti deebisuudhaan yookaan ramaduudhaan ittisa dhibee adda addaa irratti xiyyeeffamee hojjechuu nurra jira. Kunis immoo sakatta'iinsa qorannoo adda addaa adeemsisuudhaan odeeffannoo gahaa ta'e sassaabuudhaan murtee gaarii ta'e kennuun baay'ee barbaachisaadha. Yeroo bittaa fi gurgurtaa addaan fageenya eegamuu barbaacha akkuma araatumaa eegisan jechuudha. Kunis fayyaa uummataa fi qulqullina meeshaalee mirkaneessuu nurra jira jechuudha. Kana haala bal'inaan gara qotee bulaa buusnee warra DATs warra CRSTs irratti hojjechuu qaba jechuudha. Individual leevelitti gadi bu'ee hojjetamuu qaba jechuudha. Leenjii adda addaa kanarratti kennuu nurra jira. Kanaaf maal gochuu qabna ilaalcha qotee bulaa horsiisee bulaa dadammaqsuu yookaan geeddaruu nurra jira. Atooriyaa godhuu nurra jira jechuudha. Kana biraa dandeettii oomisha qulqulluu saamsuu nurra jira. Duratti kan jenne maal jechuudha oomishni qotee bulaan oomishame hin gurguramuu baay'inaan jenna. Aannan yoo ta'e fakkeenyaaf dimaandii baay'ee kan qabaatu ta'e maal ta'a ni bal'a. Kanaafuu kana saamsuu qaba piroosesii godhuu qaba jechuudha. Dandeettii kana uumuu nurra jira. Intaraavizoota xixiqqaa fi giddugaleessa ta'an jajjabeessuuf oomisha isaanii gahumsa qulqullinaa kennuu fi akka danda'amu irratti hojjechuu qaba. Abbootiin mana qalmaa irrattis gurmaa'an foon dhiyeessa haala qindaa'ee ta'een akka dhiyeessan fakkeenyaaf kooloroomii mana cabbii kan akkanaa kana odoo dandeettii isaanii akka giriir godhame baay'ee gaariidha jechuudha. Maaliif yeroo dheeraadhaa akka wanni gadhan jechuudha konserv godhan jechuudha. Sagantaa nyaachisa laaqanaa barattoota kanaan dura ture san haala haaraa ta'een odoo riinisheet godhame baay'ee gaariidha. Kunis maaliif dimaandii uumaa wanna ta'eedhaaf jechuudha. Kun overall dimaandii gaarii wanna kennaa ta'e. Kanan biraas immoo wabii nyaatatis isaaniifis barbaachisaa wanna ta'eedhaaf isaanis wal gochuu dandeenya. Qaamonni aannan dhiyeessan ispeeshaalii kuni tokko kan wal dhaayiranii fi walitti qabanii warshaadhaaf akka dhiyeessan jajjabeessuun nurra jira. Warshaa aannanii jechuudha. Kana biraa faayinaanshaal filoo keenya improve godhuu qaba. Faayinaanshaal filoo maallaqni akka uumu jedhu jechuudha. Egaa wanni gurguddaan kanumaan wanni jedha jechuudha. Innaa group discussion wanna qabnuu fi achirratti seenaariyoo aanaa keessaniitiin diskasii goona wanna ta'eedhaaf achirratti kanumaan xumurraa baay'ee galatoomaa.